Hedduu dhagayama haasawa miidiyaa tan arjuun adduma koottaa mee dhagaya. Burqaa bashannana hunda biraan geya hundaatu jaalata guutuu ilmaan biyyaa. Jechisaa halawa jecha summiif dawwaa osoo arjuun jiruu eenyuutu yaaddaawaa. Adduma haallisaa nama gammachiisa hirruu takka hin qabu maal je'eetiin ibsaa. Yoo jaalala jettees arjuun si barsiisa. Arjun! Maqaan isaa Arjuun jedha. Jaalalaaf kabajaa fi badhaasni rabbiin isaa kan duba hawaasa isaa hedduu jaalatu dhaqeellee qaamaan biratti argama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arraan tanaas walitti deebinee jirra. Maatish Kileem Beel. Arraga Arjuun dhalaa arrabsa jaanii yoo zeetu faana naqanii so Maatish Kileem Beel gaa rabbiin qabaa. Dilli isin agartan kun Maatish Kileem Beel haawwan shamarran bakka walumaa galattuu dubartoota Maatish Kileem Beel warri as keessatti argamu jechuudha. As keessa gaseennee Maatish Kileem Beel keela ijmaan meeqa jenneenii takka takka piraank isinii goona agarumaan hojii tura. Egaa hanga araara buusutti nu wajjin turaa isin jenna maal isin bil. Wanti jimaa bituu hin jirtu. Wanti jimaa bituu hin jirtu. Yaa'ii jirra maal isin bil. Hanga agarsiise mandiyee naasiise ganni bona sarte abdii kutachiise. Namaa fi bineeyyi biyyatti dachaase. Haadha diyyuuf deema lafee bonni cabse. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya ammaan tanaas bakkee jirru Maatish Kileem Beel aanaa Kombolchaa bulchiinsa magaalaa Jiginnaa keessatti argamna. Maatish Kileem Beel Jiginnaan akka godina Harargee Bahaatti dubartoota baay'ee tan qabdu jechuudha Maatish Kileem Beel. Akkuma addunyaattuu baay'inni dubartoota biiliyoona 4 yommuu ta'u baay'inni dargaggootaa immoo miiliyoona 7 jechuudha. Kanaafuu dhibbantaan 99 bulchiinsa Ijaginnaa keessatti argamti. Dhiirti as keessa hin jirtu. Please dhiira nu arjoomaa. Dhiirti akka dhuftee as qubattu maatish Kileem Beel. Anuma raawwata akka asitti hafeetiin jira. Kanaafuu koota asi galaan isin hin ja'a. Shumburuuri yaangaatu calaqqiftuu buca birra wanta teenaa himi yaadda winarra kottu na sirbi andee buute na jira. Na dhukkuba na dhukkubuun koo dhugumaayi qoricha koo koturaa jinkiyya suumaayi. Na dhukkuba na dhukkubuun koo dhugumaayi qoricha koo koturaa jinkiyya suumaayi. Fayyaa rabbii asinaa dhukkuba jechuun beekaani na dhukkubu akkuma lafa qabneeni seheeti. Nan takka hin jiru ture ammaan tana ammoo kun akkanatti guutanii jira Maatish Kileem Beel. Arraan tana viidiyoo aga dhumaatti na waliin tura. Let's go. Saani adiin faaya galu mooraa ibsa sabboontuu Oromoo faaya duuba loosha Oromtiitti mudhii sorsaa humna sirbiin miidhagaa isaa humna sirbiin miidhagaa isaa. Saani adiin faaya galu mooraa ibsa sabboontuu Oromoo faaya duuba loosha Oromtiitti mudhii sorsaa humna sirbiin miidhagaa isaa humna sirbiin miidhagaa isaa. barbaadaan jira ana iyyaafatu. Aduun hirnaan diitee qaraaruun guyyaadha yookaan wal dhabne maraatuun guyyaadha. Odaa mukaa guddaa caayaa Oromoota gargar nu baasini ayyaanni baroota. Tole sirbamee ajoollee sirbamee ajoollee toruuf waan abdanna wal malee mala qabna waluu jabeeffanna. Tole sirbamee ajoollee sirbamee ajoollee toruuf waan abdanna wal malee mala qabna waluu jabeeffanna. Araddaa turte Direegoo Maatis Kileemabeel amma gara bulchiinsa magaalaatti jijjiiramtee jirti. Maatis Kileemabeel osoo magaalaa hunda keessa shamarran akkana dilli kun jiraate, Maatis Kileemabeel magaalaan hundinuu tujjaarteen isiniin jira, Maatis Kileemabeel. Kanaafuu nadhooleen mana teessanii oduu cafaqaan olina akka dubree jagannaatti gabbaa dalagadhaan isiniin jira, Maatis Kileemabeel. Akkana qabattee maaliin na sakaaltee yaada jaalalaati lubbuu toora kiftee haalaan. Sababni guyyaa har'aan tanaa bulchiinsa magaalaa Idiginnaa keessa deddeemnee ilaaluu jirruu fi Maatis Kileemabeel akka aanaa keenyaatti, akka aanaa Kombolchaatti, keessattuu Ijjiginnaa. Ijjiginnaa jechuun, Maatis Kileemabeel, tujjaar. Akka aanaa keenyaatti biyyi tujjaarri Ijjiginnaa ta'e, Maatis Kileemabeel. Sagalee. Kanaafuu, Maatis Kileemabeel, dubartoonni keenya dubartoota Ijjiginnaatirraa fakkeenya fudhatanii akka carraaqatanii isin hin jiru, Maatis Kileemabeel. Isaan dachii qotanii fitutti hin jiran, Maatis Kileemabeel, akka duguggataniiti. Mee warra Ijjiginnaa ilaalaa, Maatis Kileemabeel, takkitti kana goote saddeet boolla irraa har'a hojii hojjetta, Maatis Kileemabeel. Qomasii tana gisee ilaalte komboleetaa meeqa irra rarraasii jee, Maatis Kileemabeel. Akka laffaatee, Maatis Kileemabeel. Ati ammoo mana teessee oduu cafaqaa loluu yoo, Maatis Kileemabeel, gabbayii dalagadhu. Nadhoolee amma booda mana teessanii naguma oduu cafaqaa ol ta'u, Maatis Kileemabeel. Dhalaan biyya keenya. Anaayaanni miidhee hadiyoome waahila dhabee jiruun qophoome onnee tolitee naaf taatee ifa gammachuutti jijjiirte gadda koo cufaa siinii namate sumaanii ee an an sumaanii ee an an sumaanii ee siinii. Taree irraa dhufne magaalaan tamaaliiti. Taree irraa dhufne Takoobaa karaa Koobaa Babbile deema sana. Magaalaa Baabbilee deema magaalaa zaa duraa warra barcaa jechuudha. Magaalaa Bunnaati, Asiin amma magaalaa Horataati. Asiin amma magaalaa Horataa, magaalaa Jimaa dheeraa jechuudha. Wadaay deema, bakka hedduu deema asirraa. Sa'a meeqa booda? Amma sa'a tolja sa'a 8 booda immoo fe'amuu eegala asirraa. Asirraa? Asirraa. Maata shukalee malbeen. Magaalaa xiqqashoo gartee akka Amma yeroon tun amma isin qullaadhaami daqiiqaa 10 booda, daqiiqaa 10 booda. Magaalaan gamasii sana as deebite amma booda. Jimaa akkana nurraa Asii buqqaate booda walakkaa kanatti deebite bakka kuduraatti. Jimaa eeginurraa akkanatti eeginurraa achi michi isin jiru kanaa jira jechuudha, Maata shukalee malbeen bakka tanaa. Fakkeenyaaf amma takka fuunee si agarsiisuu hin dandeenya. Jimaa moo? Ee, jimaa. Let's go. Kunoo dubartoonni keenya wamaa'aatu shukalee malbeel arraan tana wanni ija ginnaa keessa deemnee isin daawwachiisu jirruu fi beera keenya kataa'ee titicha birraa dhawaa oolu, wamaa'aatu shukalee malbeel, gabbaa dalagadhaa akka dubartoota ija ginnaatti, wamaa'aatu shukalee malbeel. Biyyi taa'anii nyaatan hin jirtu, wamaa'aatu shukalee malbeel. Meeqa ammoo kiiloon? Oh my God. Egaa Ma'aadus Qilee Marbeel warri jagnaa Ma'aadus Qilee Marbeel akkanatti namallee bohaarsaa Ma'aadus Qilee Marbeel. Kanaafuu an dubartoota keenyaaf wattiin dhaamuu barbaadu akka warra jagnaatti gabbaa dalagadhaa keessattuu akka aanaa kombolchaatti dubartoonni jagnaa sadarkaa takkaffaarra jira. Kanaafuu jabaadhaan isinin jaa shamarran jagnaa wadafiit Ma'aadus Qilee Marbeel takka ta'e isin caaltu hin jirtu Ma'aadus Qilee Marbeel adawwii teessan akka paastaa itti maramee akka ruuzaa keessa faca'ee akkas kodhaa makrooniin laala. Arjuunfaan bareedaa tokkicha kombolcha. Haasoyni afaansaa bar namaaf qoricha. Abbaa jaalalaati hunda waliif galcha. Akka fedhe ta'us abbaa fedhe caalta. Ilma abbaa gadaa boontu sirraa tolta. Mukaacitaan hundi tanaaf si jaalata. Onneen isaa qulqulluu nama jibban beeyne kabajamaa namaa akka hin arkine. Taphaa fi qofli kee bar waan hin quufamne tokkicha kombolcha baga si arkanne. Keessi kee qulqulluu hin qabdu jibbiinsa. Jechumaan dhabe bar maal jeen si faarsa rabbi si badhaasee jaalalti badha.